Maal gootaa fi soddaadhuma keenya wayyaa jedha afar tokko as jala taa'ee kan warra jimmaa tokko. Maal sodaattan isin asli? Taabtaa kun ajabaadhaatiin dee namni kun kana bata sara jedhee. Eessa dhaqxe? Koyinii koyinii Maal bitee goota? nama naa kenna. Taabtaabii gootaniif giiftii kenna. Dhaggeeffata dhaggeeffata. Waan 40 Namni giiftii kennu ta'ee kanaan leencasii kennu namni kun gara laafoo argite. Kanatti kennaa malee. Waan Hunda 40 isaanii naa galmi. kenna. Kuutamti Deemachi kuutamti. maal leenca kenne taafii. Ispi chaalenjii naa guutaa waan 40 takka. Ee balaan ishino. Laa Abbaan daadhii jaartummaa dhugee fi filma afaan abbaan daadhii dhugee filma afaan orgaa usimatu inni waan isa dhoko waan si qaxxaban argitan. Jarana jabaadha taaptaap godhaa. Akka namooyan. Ispi chaalenjii fayyadama amma eegabanuun keessani ol. Yes. Bara ati dhugamaan hulataadha. Dhugamaan ati hulataadha. Nama hulataati ati dhugaa rabbi. Tola irra nama mooyatan seete sanii miti iyyuu bara. Teessoo doktora irra yoo ta'ani bakka nama mooyatan si fakkaatasi. Taaptaap godhaasi. Obsi kaadhumarra laalla. Taaptaap naa godhaa. Jiru abbaa ta'e nama cimaa of biraa qaba. Gara laafa ofirraa eegaachi. Jabaadhaa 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 indee maal taatan? Adabbiin guddaa itti kenni miila kaa'anii. Tokkoffaa maal goota sitti fakkaate? Bishaan fiddee saamunaa fiddee luka doktora miicita. Isa lammataa ammoo uffata fiddee itti Gamtaa deemaa uffiftee jira. Dhagai deemaa jirtaa miti uffata uffata fidiiti sitti haa uffiftuuti ati uffata biraa uffadhu suufa si keettee shittoo sitti afuuftee kokkee jala si haa dhungattu. Hin qabu isheen suufaan eeyyatu. Akkanumatti deemaa. Rakkoo hin qabu homa biraa sitti uffiftee kaatee ati inni kokkee jala si haa dhungattu. Kokkeen ta'e achitti lafti waan biraa adabe duuka faana. Luka si haa dhittu jedhee maarree. Yoo Fidi nyaanni bishaan jiraate nyaata fiddee si haa gurshitu. Maal fidii gurshii? Yoo wanni nyaatu jiraate deemi nyaata gurshita ofiitiif waan midhaanii bishaanii waliin argine fakkaata. Hin jiru hin jiru waan Waxii nyaatu. distii keessa waxii distii keessa qubaan fuudhi gurshi harkaan fuudhi akkana Hin waraabi. jiru waxiin. Aftee waxiin na jalaa Kalaas luka dafa. miicciifi luka miicciifi luka miicciif deemi luka miicciif. Luka miiccu jedhu luka miiccu kan amma nyaata nyaachisaanii nyaanni Adabbiin nyaata. dheeraa adabe luka naadii. Takka luka naadii. Maal jedhaara qofa anuyyuu luka dhiqe dhaarani takkaa luka dhiqe takka maal goota sitti fakkaate mataa isaa kana akkana filtee kaatee akkana goota misaajii gootaaf akkana go filtee. Yalla dada. Eenyuuf hin babbareechan akkanattu naa ta'ee jiraani. Daf daf qixaa jira kun. Ufumaa bareechifadhu deema kai qixaatiidha kai. Qixaa jira. Kai. Jamaa miila xiqqoon kun hin taare amma. An amma hirribaa kaara. Maaliif Teessoo siif daandii bartee isaa? teessoo ifattee bartee. Zabana maal keessa jirra zabana abbaan manaa irra dhaabata haati manaa teessoo seeftii qaburra teettu yaa rabbii fi ati dubartii akkana yaa rabbi qajeelchi. Maarree Zabana dubartii haasira jedha keessa jirra. haadha manaa ta'uu baadhe. A'uuzu bi abbaan manaa Adabbiin dhaabata guddaa haati itti manaa. kenni deemaa. Waa'ee mana Maarraa jala luka si bu'uu yaadettu jennaan didaarte jaartiin tantee quca jabaatti. Nyaata an Uumuu. sadii keessaa kanan sadii naa kenniteemi sadii keessaa kan nyaataa sana fudhadhee bar kan nyaataa isin ilaaluun fidee nyaachisaa. Nyaata barbaadu. Ana barbaada ana Nyaata barbaadu. qaxxaamaara isaa. Nyaata hin barbaadu dhaala luka miicciif kalaas bakka. Ana barbaada haa nyaatu. Hai. Guutii bargiddiin nyaachisu itti seenaa si fakkaate. Kai lafa. Tumii jedhaa jira koomentii isaa jira. Abdi tumii. Dhugaa rabbi odoo ati shaf arsii maqaa nyaatte odoo ati takkitti shat gootee ta'e ama takkaan lafaa uttaaltiyyu. Intala sanyii Mana mootii maal gisee godhaniitu manni? akkana tufsi jajjabuun aadaa salphateera gurbichi aadaa salphatteerta aadaa. Maaliif maaliif itti mamaa? Lafaa kai amma qixaatii kan kee fudhadhu. Ishi bakka nyaatan fidaaf namoosisi namoosisa hamma siin amma natti lama ta'anii natti godhaaran kana garaa isinii Harkaan hin gurguraa. nyaatu nyaata yoo fidde nyaata yoo fidde dhaga nyaata yoo fidde inni hin nyaatu situ nyaachisa. Ana nyaachisa rakkoo hin qabu. Yalla habiboche tap tap godha. Akkuma namicha kana luuka luuku. Beera nu jalatti qabaa. Du'aayii naa godhimee du'aayii naa godhimee guyyaa hundaan abaarta ee bade aslii maal fakkaata? Maal irra keessa jira? Egaa beeri kana bareechitu. Addaa beerri kan. Waan isin irra keessa beeku normaal. شكرا شكرا شكرا. خليني نفوز فهد، خليني نفوز. Araba si kennaa. يا Nyaachisee argite miti? Nyaanni nyaanni. Yalla mucaa bakka taa'u nyaachisi, yalla irra dhaabadhu gurshi bishaan illee obaasi. Mucaan keenya nama hin fakkaatu, waan goote situ beeka. Hin ga'a bakka jedhee. Mootummaa godheen lafa isinii kaa'e miti? Asirratti na galatoomfadhaa. Hingaya hingaya jedhee. Isa jedhee nan laallatu. Mala itti hin tolle mala xoroshoo guyyaa hunda saddeeggeetti fuuteetti fidde. Mucaan keenya waan gaggaarii malee nyaachuu hin jaallatu. Dhiira arsiiti bar. Dhiira arsii harkaan daakanii nyaachisan. Daabboo goggodduu suuqii baangaalii irraa fidde mucaa. Daabboo goggodduu suuqii baangaalii irraa bitte mucaan keenya sobin. Dhiira arsii harkaan daakanii harkaan micciiranii harkaan hojjetanii nyaachisan dhiira arsii. Ani amma gabrittii wayiiti mana haadha manaati. Argitanii rabbi Daakanii fidanii ana kennuu qaban. Mucaa keenya rabbi rabbi si haa jiraachisu. Maal godha anuun dhufa anuu dhufaa jira yoo dhufe achis ilaalaan. Gaafa itti dhuftu nu deemnee barjarraa biyya sadaffaa arganne. Fuudhee biyya faranjii. Kanaadaa deemnee Ameerikaa deemnee achi leenca si ergina rakkoon hin jiru. Dhugaa wallaa bar dhiira dhiira arsii Gaafa jechuudha yeroo dhiira arsii. Ee bismillaahi rahmaani rahiim na caalte. Galatoomaa ulfaadhaa. Faate maaluma abbaa kootiin si yaada banaas. Gara laafoo galatoomi gara laafoo siin hin jenne an bar mootummaan na jala jira. An jedhe gara laafoo miira keessa galeera. An jedhe beekadheera. Asli hidhatee sii kennee mi amma? Wallaahi gara laafoo naa kenne asli reefa irra seenaa. Wallaahi asli miti, asli hidhatee sii kenne. Warra balkaabaa isaa miti. Iskitti. Qoya. Wallaahi wallaahi gara laafoo naa kenne 5,500. 5,500 yoo inni sii kenne ishi eessaa fiddee 2,400 taate ati? Eessaayyuu haa dhufu eessaa asli naa kenne mooheeraa. Nama 1,000 na jala jira bakka taap taap onaa godhaniitu suma. Amma ati si tuqaxxaamaanii waan amma naan jette dhiira arsii. Yaa asli hidhatee kenne namicha saree santu hidhatee kenne. Giiftiin aslii hin taatu. Hin taatu giiftiin aslii. Wallaahi kan aslii miti qixaatii diduu akka hin jedhin. Giiftiin aslii hin taatu, hidhatee kenne. Kun hundi isaa asli kennee jedhaara walla asli kenneef asliidha asliidha okay. Wallaahi. Saree namichaa ila kun Ela achii fiigee as dhufe ila kun wallaahi hidhatee kenneefi wallaahi akkasi kun wallaahi dem wallaahi noo jedha ifa as jedhee noo. Haadha faatee gaagizee nutti hin gubiin ka amma qixaatii tokkoffaa jechuun amma siin jedhee siif hin mallee jedhe yeroo 10. Lakka waan neetworkiin si qabee. Argee bara hagana kenneefi kan aslii gara laafoon hagana kenneefi kan asliitu kennee. Yes, asliitu kennee. Aslii miti wallaahi aslii miti. Asii ammallee kan Adabbii 500 tokkoffaa jedhana namni yeroo namni 10 1,000 jedhe. na jala jirtan kun maal inni jedhee bar misilii wayitiin na jala jira namni 1,000 kun. Wallaahi otoo isin na jala jiraachuu baattan hin saalfadhu ani. Haadha faatee dhiisi ka ammaatu akka waan baay'ee Wallahi nama 1,000tu na jala taabtaa binti yaa 100 wayi shino haada wallahi nama jibbisiiftan isin taphumaayyuu nama jibbisiiftan. Dhageessanii keessaa isa baanee dhufne ganaa dhaqanii maniidha kan nyaachuu fedhan kan. Nama 1,000n taa'aniitiin taabtaabii gochuu sodaatan harkee harkee silkii gad tuttuquu sodaatan. Motora ammallee kan dhaqqabduu yoo amma taabtaab gootanii dhugaa rabbi. Mee ilaala uummata achiitiif uummata Mata asii ilaalame. Maali garaagaru warrasillee Oromoo jira asillee Oromootu jira. Osoo tap tap godhanii bar dhugaa rabbi osoo tap tap godhaniiti gara naaf gara sittillee 3000 kuma akkas ta'uu danda'a. Kan hin si caalee amma. Maal si yaada amma? Iskireenii bilbilaa harkuma shanii bicha akkana gadi gootan. Iskireenii bilbilaa harka shan qofa akkana gadi gootan. Guddaadhaa miti bar. Harka shan bicha akkana gadi gootan. Ilaa amma ilaa asliidhatti faarfannoo mana tokkitti qofa naa kennee bar. Saree jedhu. Argaa argamti? Sareedha sareedha namichi. Silaa osoo Sadii saree kennee mana osoo sadii kan barbaadu. hin kennin jedhin hin kennin jedhin ati fooloo namaan deebiftu taaptaabii Haadha faatee argaa haadha kennee kennee mana sadii barbaadu. Manni namoota saara. Qonna fooloo sii godhe. Laala aadi rakkoon qabu utuu intala si. Ammaadhi kun gatii wadhaadhama. Wallaahi beeka argaan ture. Tap tap godha an tap tapiidhaan ni mo'adha dhugaa. Heerfoonii kaa'attee. Namichi kan yaadamame deemaa jira. Eeganii dhooftetti ni jira. Namichi sila maal naa godhi jedha sila maal godhi maal godhi Bashannanni maal godhiif jedhe maal inni maal godhu heedha. Haadha faatee mushurraa seetee barkoo chirkattee teessee baransi waddee kaanaan. Waaw gara laafoo galatoomee ulfaadhu. Laash kiyya qabxii maal irree? Arfaate Galatoomaa. kan yaadamame deemaa jira. Neetwoorkiin hin jaakisaa. Motoriin tiyya lafa badde wallaahi maal godhi jettaati? Kan yaadamame. Akka himaa silkii isiitiin deemta mo'atiin. Waayifaan silkii kiyya irra Daqiiqa dhumate. Daataa kiyya irraa deemu. Kaatana adabamtu. Inni inni isaan kan kennu qaba. Hin cufamu hunda. Qaxxaatu samii seenta qixaarii hankee fudhadhu osoo du'e malee falfala. Adabbii tokkoffaa shaaworii ta'e. Lammaffaa. Maal ta'e maal hin beeku Lammaffaa. wallaahi. Lammaffaa. Dhageeffadhu. Lammaffaa. Lammaffaa. Galatoome galatoome qaalii kennaa jiraadhu waan. Baatii jaafuu የዶክተር ምስት የተካበሩት የተረበረ Baatii ja'a profaayilii kaattaa. A'uuzu billaahi. Ani kan keetuun kaadhu rabbi ka jaartii san teeti kaadhaani. Lammaffaa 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 Jamiilaa Teennaa jettaan. Ani ka jedhu qoy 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 ka jedhu qoy ka jedhu qoy ka jedhu ka jedhu. Dhageeffadhu saree dhageeffadhu dhageeffadhu. Na dhagahi na dhagahi an si waliin taphadhe an si waliin taphadhe si waliin taphadhe moo Jamiilaa waliin taphadhe. Si waliin taphadhe moo Jamiilaa waliin taphadhe. Namni jaartii ofiitti irra lole luufnaa bar. Deem kaya achi deem jaartii tan deem achi achi mana kee mana keessa achi deem jaartii tan tiktookii kopha qabdi waan goo waan gootu waan ibsullee hin beekti shino. Jamiilaa naa faarsi. Hin faarsitu. Tuutii dhaban. Namicha waraana dhageeffadhu. Yaa Rabbii kiyya mataa na nyaata. Jamiilaa ati qixaatii sadii natti as kennu. Sponsor jedhi kokkolfini. Aboo ima kokkolfini sponsor biyya sana dabalu. Sareen gizee kaleessa gizeeta ofiitii kaleessa rabbii jedhaate qixaatii jahaa muluu qixaatii takkittiidhaan cufatu amma gizee kiyya itti na gubbaa dhaabate. Natti asii mati qixaatii kan ka'e gandummaa kana keessa ban Jamiila kaleessa isa qixaatii jahaa muluu qaxxaane. La sadii taphanne. Ta'eera jedhin ifeetti na qaani jedhin yoo takkatti gammadu. Ta'eera jedhin. Irra taa'e kanarra dabaltaani. No adabbiin inni siin jedhe ta'eera kun jedhin. Si ta'eera adabbii. Wallaahi ati qixaa inni naaf hin taane naaf hin taane hin jedhin. Inni hin taaneemi. Naa qayyadhe. Bara sin beektu naa qayyadhe. Nan taqqatii kaas gata Asi dhaqqasaan jiru deemati na himu. Irraa kachadhisi asli irraa kachadhisi namichi fayyaa qaba irraa kachadhisi. Ana ana kamitti hin qaxxaane dhugumas kaasaara. Kanuma isaa keessaa tokko fudhu. Na dhageeffadhu. Situ na qaxxa'e sii waliin taphadheemi qarallee sii waliin qaannee seenneemi ati na qaxxa'i isaa waliin hin qaaqin. Kalaas isaa waliin hin qaaqin. Deemee bakka namaa hin taphanna. Tari jedhiin rabbi isaa haa dabarsu. Deemeera deemeera. Machaaya. Garaa nama nyaata. Deeme. Namichi. Wacina. Ati na qaxxa'i isa dhiisii ati na qaxxa'i. Narkaa badee barisin lama taatanii asii wal arrabsitu. Na dhageeffadhu ati waa si hima dhaga'i. An tokkoffaa jireenya kan keetii waan si gorsu laali. Ati irraa waayifaayi daataa kophaa kan keetii guuttadhu. Dhageetta. Dhugaa rabbii. Kan kooti bara anaaf seenaa qofa fayyadamu. Anaaf seenaa qofa fayyadama. Nu addatti qabna. Urgomaaf isarraa hidhatte narraa hidhatte yoo an biraa bahe irraa cita irraa bar. Waayifaan yeroo tokko tokko irraa utaalaa bar. Kaleessa amma taphanneetuma tapha geessinaan achumaan irraa na utaalchiseeni. Hin deebi'a garuu. Ammas kunoo inni deemee deebi'eera anko. Ati Mobaayilitti daataa kan kee kophaa keetii guuttadhu ati. guutummaa. Bismillah godhu. Kolonii jala jirti mucattii walla warri jimmaa sila dhumatta ammoo hin jirtan isin lubbuu. Barshittii teessan fudhadhaa gurbichi ajjeesaa. Fatma, Ah. Atsumi, achuma basle. Lafaate. Wayyee. Sanyii wanti baasu. Fadhu waan siin jedhu. Jedhe. Nyaadhu ishee haadha taate jalaa haa baatu heddamu. Jalaa haa baatu heddamu. Jalaa fudhachiisii. Amma adabbii kan kenna himata adabbii kan kee fudhadhaa. Isin sila meelaadhaa uummata kiyya kana mee uummata taap taap gochuun garaa nyaata uummata na biraa kana. Nama Qeerroo kana itti buddeena nyaachiftee miti. anama buddeena bar bareeda nyaachise bar viitaaminii nyaachise wallaahi viitaaminii nyaachise maal balleesse. Shunkurtii ta'uu bade malee dubartiin ulfii bar shunkurtii baqatti. Arsiin hin fayyaddu kana hin arsiin hin Abdii fayyaddu koroo galatoon. kanaaf jimma fuudhe hedduu har'a isheen. Taap taap godhaa isin. Gamoo galatoom. Siraa tokkeemu maal jedha galatoomaa hundi keessan. Haadha faateen adabamtu. Qixaatii keena himna him qixaatii. Maal si haa qaxxa'u? Tuma feete na qaxxa'i. Ani hin beeku bar rakkoon kan koo. Yoo Bakka isinitti tole taap taap godhaa yoo isin hammate yaa adeema bas banu koomenti. haadha faateen takka na faarsi kursii irran taa'aaraami. Qixaatii sadi natti asin qixaatii sadi na himu. Tokkoffaa dhiifamaa si dhiifamaa bakka harkaan akkas hojjedhuuti daakii tolchii nyaachisiisin jechuun koo badiidha jedhe. Maaliif ani intala sanyii mootii ta'e akkamitti dhaqee dhakaa irratti daakee maal jedhe sana haati koo iyyuu goote hin beektu dhugaa rabbi. Sanaaf dhiifama na gaafadhu. Lammaffaa immoo bakka na faarsi kun kursii irran taa'aaraami. Ayyee. Akkas yaa ana jala deema walaa namni 700 haftan kun hundi keessa takkitti keessan hin barbaadu. Nama tokkicha onnee qulqulluu barbaada of jala. Nama tokkicha onnee qulqulluu. Yoo koomentii riplay walii deebisan hin ala faayidaa hin qaban auzu billah. Fi nama meeqan na jala jira. Mana kan koo jirtu.